baga jiraatanii yaa dhageenye dursa rabbiin galanni haa gahu itti aansuudhaan akka ani har'aas dhaabbadhee isin fuuldura dhaabbadhee sagantaa kana qooddadhu kan nu godhan qeerroo fi qarree daandii irratti nu biraa kufan boqonnaan isaanii jannata haa ta'u isin jedhu. Itti aansuudhaan dhaamsa isiniif dabarsu waan sokonnii soddoma biraan darbine sunis Hacaaluu sirboonni isaa yookaan walaloon isaa waan ergaa cimaa qabu. Hacaaluu weellisaa qofa jedhanii laaluun isa faarsoo osoo hin taane isa abaaruudha. Hacaaluun hayyuudha, ija Oromooti. Akka gaafa isa dhabne sana booda waan ta'ame akkuma Maandeellaan Oromoo jedhe biyya kana keessatti waan Oromoon ta'e bineensi hin taane waan kanatti aansee wanta isin dhaamu barbaadu Hacaaluun sirba galma barkumeettiin sirbe keessaa kan na hinjifate dhiirri geerareen quufne hidhaa qaalitti jira, dhiirri geerareen quufne hidhaa qilintoo jiraannan jechaa ture. Suni kaleedha, kalee yoo jettu seenaadha. Har'arra yoo dhaabbannu hoo qilintoon guutee qaallittiin guutee manni hidhaa guutuu wal gahee manni barumsaallee har'a mana hidhaa ta'ee namoota mana hidhaatti nu bira hafan rabbi nu haa baasa. As dhaabadhee poostaree Hacaaluu qofa as dhaabee tokkummaa lallabuun akkasuma gootummaa namoota nu biraa wareegamanii qofa faarsuun gahaa miti. Dhuguma duuti Hacaaluu hundeessaa garaa isin nyaatte yoo ta'e eebbisaan addunyaa nuuf wareegame yoo ta'e daadhii galaan nuuf dhabamsiifame yoo ta'e Hacaaluu lubbuun jiru har'as kumaaf kitila qabna. Jooharii fi fakkaattota isaanii tikfadha. Kanaaf ulfaadhaa waan hedduun jedha ture namoonni irra hedduun as keessa jiran beekumsa isaa ta'u beekamtii hundina caaltanii miira kana keessaa seenee hedduu haasa'uu hin danda'u. Dhaamsi tarumaa ani isiniif qabu. Hacaaluun du'ee goota jedhaa jirraami ani personal akka dhuunfaatti yoo du'e maatii kiyya malee waan miidhu hin qabu. Duuti Hacaaluu waan duraan nu geette argitanii Hacaaluu lubbuun jiran gootota hunda isaaniitu jooroo jedhu warra karaa nagaatiin qabsaa'u kafaa'uu qofaan miti. Jawwees warra qawwees kan ala jiranis kan magaalaa warri nu jecha akka kamittuu nu ol uffatanii osoo jiraachuu danda'an baala mukaa uffatanii osoo dhuga'uu danda'an qorra qalbii kana hunda osoo nu ta'aa jiran nuti akkanatti zannannee ofirraa deemna warra karaa nagaatiin qabsaa'u qofa illee goota hoo jenne seenaan nu gaafataa. Hacaaluu lubbuun jiran tikfadhaa silaa kanaa ol dubbadhaa isin fuuldura dhaabbadhee xiqqoo miiraan taane keessa seenee akkasuma xumuree jira kan dhumaa saahilli kiyya gaafa rakkoo fi bal'oollee Arafaat ka Oromoo yookaan Arafaat Abubakar kan jedhamu hiriyyaan kiyya nagaa isinin jedhee jira. Silaalee dhufaa dhimma wayiitu qabateen isinirraa hafee isin jaaladhaa isin kabajaa qeerroo fi qarree Adaamaa jechi ittiin isin ibsu hin jiru. Kaayyoo Hacaaluutti wareegame akkanumatti ciichaa falma yoo dhumne nuti rakkoo hin qabnu maatii qofa miina Hacaaluu nu du'e qabsoo keessan itti fufaa isin jedha. Budaya kami gara ido saja bila kamu demsa bila kita kata bila. Kumar karornya budaya itu. Segatan ama itialu